Ni'imaan Rabbiin isaa kanne ni'imaa qabeenyaa haa ta'u, ni'imaa beekumsaa haa ta'u, ayya ni'matin kaana ni'uma ta'e haa ta'u. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، عباد الله، وموضوع خطبتنا اليوم من الحسد. Khutbaan keenya kaarraan tanaa wanni inni irratti xiyyeeffatu histii waan jaamtu. Histiin tun dhukkuba hamaa akka isiin ta'e sanirraa dubbachuudha deemti. أيها المسلمون، خلق ذميم حذر منه الرسول صلى الله عليه وسلم أمته ونهاهم عنه. Haala hamaa، خلق ذميم، haala duuba fokkotaadhaan rabsamaadha kan nabiin keenya irraa baqachiise ummata isaa, kaammaas akkasumatti nabiin irraa dhorke. ألا وهو الحسد. Suni duuba maali jennaan, hisdiidha, hamtuu walii yaaduudha. Hisdiin tun duuba داء قديم، dhukkuba dullacha kan duuba الذي جاء إلى أمة محمد صلى الله عليه وسلم من بني إسرائيل، dhukkuba warra bani Israa'el sanirraa deemee ummata Muhammad seene. قال النبي صلى الله عليه وسلم: دب إليكم داء الأمم قبلكم، الحسد والبغضاء. Nabiin keenya akkana jedhe: دب إليكم، gara keeysan shorroqaa deemaa dhufe، داء الأمم قبلكم، dhukkubni ummata isiniin dura shorroqaa deemaa, akka raachi lafarra shorroqee duuba bishaan seenutti akkasitti deemaa dhufe gara ummata Muhammad. الحسد والبغضاء. Sun maali jennaan, histii fi jibbansa. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تحاسدوا ولا تباغضوا. Nabiin akkana jedhe: mee histii walitti yaadina, ni'imaa Rabbiin tokkoo keeysanii kanna irraa deemuun jaalatina. ولا تباغضوا ولا تناجشوا. Mee walii isin jibbina, waan jibbansa idduu teeysanitti uumaa takka hin dalagina. ولا تناجشوا. Mee maas walii isin gowwoomsina, wali shawwaddii baanan san hin dalagina. ولا تدابروا. Wal duma deemtaniitis maqaa waliin belleeysina. وكونوا عباد الله إخوانا. Yaa gabroottan Rabbii, obboleeyyan ta'a. المسلم أخو المسلم. Muslimni obboleeysa muslimaati. لا يحقره، isaas hin tuffatu، ولا يخذله، isaafillee tumsuun dhiisu، ولا يسلمه، gara halaakaattis hin kannu. Duuba namni muslimaa waliin kannu، بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. Ilma namaatiif ni gaya diliirra obboleeysa muslimaa tuffachuun, diliirraa ni geeyse. كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. Cufa muslimaa irratti, cuftummaa muslimaatu muslima hunda irratti haraami. Dhiiga nama islaamaa gannaquun, qabeenya isaa duraa zarafuun, naamusa isaallee belleeysuun, haala isaa waan inni hin qabne mataa duba irra kaa'uun sun naamusa belleeysuudha. Isa booda maqaa hamaa xureeysuun sun duuba muslima hunda irrattu haraami. اتقوا الله عباد الله. والحسد هو أعظم الأدواء. Histiin tun duuba irra guddaa dhukkubaati. Allatii dabbat ilaa haadhi umma, tan duba gara ummata Muhammad dhufte, limaa yatarattabu alayhi min al-aasaari al-qabiihaa, waan duba isii irratti jiruuf faanti hamtuu, waan fokkottuu isii booda jira. Histii tana booda walisdu maanaa'u hisdiidha yoggaa jaan, hiikkaan isaa tamannaa zawaali nicmati min almaxsuud, ni'imaan duuba deemuudha nama tokkorraa kan ati histii itti gootu sanirraa, ni'imaan akka isiin sun raa deemtu jaalachuu. Ni'imaan sun sawaa'un kaanat nicmata maalin ow jaahin ow ni'mata rizqin ow cilmin, ni'imaan Rabbiin isaa kanne sun ni'imaa qabeenyaa haa ta'u, ni'imaa beekumsa haa ta'u, ayya ni'matin kaana, ni'uma ta'e haa ta'u, ni'imaan nama tokkoof kanne ati kanumatti isa saniin jibbu. Fedhe Rabbiin qabeenya isaa kanna saniif ciisa dadhabnaan histii keessa jirta. Obboleessa kee tokko kan Rabbiin isaa kanne ni'imaa Rabbiin guyyaa keessaa kannuu danda'a, sa Rabbiin dalaga dhabee kana faadhaaf kannaa jettee isaa ciisa dadhabuun, nama saniif duuba yoo inni waan san haala tokko mijjeeffachuudhaaf deemu akka inni hin mijjeeffanne godhuun, hujii isaa dura dhaabbachuun, haadhaa min alhizdi, kun hizdii irraa jaama. Duuba hizdii nabiin irraa baqachiise san, idaa ra'a ala akhii nicmatan min Allaahi فإنه يتمنى أن تزول منه. Wanni inni fadhu maali? Warri hizdii dalagu kun ni'imaan isaa, ni'imaan Rabbiin kanneef sun obboleessa biraa deemu fadha. فإنه يتمنى أن تزول عنه لا لشيء، waa takka illee fi miti, inni kuma ni'imaan sun biraa deemtu fadha. لأنه يبغض، ni jibba. فإذا أبغضه حسده، isa hoggaa jibbe histi itti godhachi booda. والحسد داء قديم، histiin tun bar dhukkuba dullacha. أول من حسد إبليس لعنه الله، حسد أبانا آدم عليه السلام. Histiin kana duuba namni dura histii fide Ibliis, abbaa keenya Aadamitti histi yaade. لعنه الله، Rabbi rahmata irraa fageessu. Duuba abbaa keenya Aadamitti histi yaade على ما أعطاه الله من الفضائل، hoggaadha Rabbiin isaa kanne caalmaya، حيث خلقه بيده، gaafa Rabbiin isa uume harka isaatiin، وعلمه أسماء كل شيء، Rabbi waa hunda Aadam kana barsiise، وأسجد له ملائكته، Rabbi ammaas malaayikaa isaa akka sujuuddu godhee، وأسكن جنته، jannatallee Rabbiin isa naqee isa teessise. عند ذلك غضب إبليس. Hoggaa Rabbiin isaas uumee jannataas naqee waa hunda barsiisee kana hunda Rabbiin isaa dalaynaan, غضب إبليس، Ibliisiin aare. وأبى أن يسجد مع الملائكة، malaayikaa wajjin sujuuduu dide. فسجدوا الملائكة كلهم أجمعين، malaayikanni hoggaa Rabbiin sujuudaa jee ajeju hundi ni sujuudan. لما قال لهم ربهم اسجدوا لآدم، Aadam kanaaf mee sujuuda Rabbiin jeen. فسجدوا إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين. Rabbiin sujuudaa jennaan Ibliisiin dide, inni warra sujuuda sanii wajjin tahurraa dide. أبى واستكبر وكان من الكافرين، ni dide, ni boone. Duba shayxaanni kun inni warra kafrerraa ta'e. وذلك لأنه حسد آدم عليه السلام. Wanni inni dalage maali? Aadamitti istiyaade على ما آتاه الله من هذه الفضائل، waan Rabbiin Aadam kanaaf caalmee isaa kanneef, waan Rabbiin beekumsa isaa kanneef, waan Rabbiin jannata isa naqeef, kana hunda Rabbiin isaa kanninaan didee, sujuudaas didee. فتكبر، boone inumaa، زاعما أنه أفضل من آدم، ana Aadam irra caala, caalmee guddaa anaa qaba, akkamittiin kanaa sujuuda? Li'anna Allah khalaqahu min annaar. Ibliis ammoo Rabbiin ibiddarraa uume. Wa khalaqa Aadama min axxiin. Aadam Rabbiin dhoqqeerraa uume. Wa bidaamii anna annaara khayrun min axxiin. Zaamii isaatti maal jee Ibliis? Ibiddaa caala. Dhoqqee tanarra ibiddaa caala ana duuba wanni irraa ana uumte. Yaa Aadam Ibliis maa didde jennaan khalaqtanii min naari wa khalaqtahu min xiin. Nama kana duuba dhoqqeerraa wali qaqqabde. Ani ibiddarraa na uumte. Akkamittiin kanaa sujuudaa hin sujuudu jeen. Kana inni duuba kanaan dhaadate. Ibiddaatu silaa caalaa dhoqqeerra jedhe. Wahaadhaa qiyaasun baaxiluun gaafuma kana qiyaasa godhatee qiyaasa baaxilaati jedhan. Fa'inna xiina khayrun minan naar akka isaatti dhoqqeetu silaa ibiddarra caalaa jechuudha hime. Li'anna xiina yumbitu nabaata xayyiba dhoqqeen akka caalmee qabdu ibiddarra isii keessaa hin mayri bereedaan mayra. Wayasmaruhu isa keessaa immaas dhoqqee kana keessaa midhaan illeen biqilan wafii khiyaaraatun kasiira hedduu jira duba faayidaa dachi tana keessa bikilaafi naar faallaa ibiddaati fa'inna naara muhriqatun ibiddi duba waan isiin dalaytu waa gubuudha laa tuntaju shay'an wa innamaa tahriqu Wanni isiin dalaydu waanuma belleeysuu fi waa gubuudha. Fakhaaba dhannuhu herreggiin ibliisilleen achitti bade. Wabaxala saayuu dalagaan isaalleen akkasi badde. Walammaa takabbara ala aadama yogguma inni kun boone aadam irratti wahasadahu histi yaade. Xaradahu Allahu wala'anahu Rabbiin duuba inni histii goonaan isa darbechirraa abaarsa Rabbiin ammaas isa irratti godhe. Kaana fi awwalin ma'al malaa'ikaa isaa duraan malaa'ikaa wajjiin ture. Fi samaayi samii keessa ture sababaa histiitii jecha. Arra Rabbiin achirraa darbe. Summa lammaa hasada Aadama xaradahu Allahu wal'aanahu hogguma inni histii godhe Rabbiin achirraa darbee wa anzalahu min as-samaa ila al-ardi dachiidhatti Rabbiin gabbuuse. Waja'alahu qawwaadan likulli khabiith eega achirraa darbame booda Rabbiin hoogganaa waan fokkottuudha Rabbiin godhe duba shayxaana kana daa'iyan ilaa kulli sharrin nama gara hamtuutti nama yaamu san godhe waja'alahu min ahli naar warra ibiddaarraa godhe warra ibiddan nama yaamu waja'alahu yadu ila naari daa'iman wa abada nama hogguu gara ibiddaa kan nama yaamu duuba rabbiin isa godhe iblis kana kullu haadhaa bisababi ilhisdi Wanni kun itti dhufeen sababaa histiiti. Aadamiif ciisa dadhabe. Jannata naquu sanii fi jannata isa naqee Rabbiin ni'imaa beekumsa isaa kanne saniif hangasumaaf dadhabatee arra dachii keessa bu'ee bootaa sagaraatii fi kana keessaa dhiyana isaa Rabbiin godheef fincaan banii aadamirraa dhiyana godheef jechuudha. Falaw annahu lam yasjuda aadama wa sajada ma'al malaa'ika odoo yeroo san duba histiis yaaduu baatee malaa'ikaa wajjiin akkasumas sujuuda geggeeyse la baqiya alaa karaamatihi silaa caalmee isaa bareedaa san irratti hafa wa makaanatihi bootaa isaa bareedduu sanitti silaa hafa walaakinnahu lammaa hasada aadama wa a'tarada ala allaahi hogguma inni histii dalagee waatarada alallaahi xaradahu llaahu rabbi dura deeyla gale sujuudi jennaan didee rabbiinis isa fageeyse waliyaadu billaahi fahaadii min aasaari lxisdi kun hundinuu maaliin dhufuu danda'e sababaa hisdiiti kadhaalika كذلك الله جل وعلا قال واتل عليهم نبأ ابن آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر kana duba sababaa histii irraa maaltu deeme mas Ilmaan Aadam jidduudhatti ilmaan Aadam kun duraan lakkuun dhalatan, intala takkaa fi gurbaa takkaa dhalata. Namuu ta isaa wajji dhalatte mi kan nama kaaniif fuudha. Ta Haabilii wajjiin dhalatte duba hedduun bereedu, ta Qaabilii wajjiin dhalatte ni bereeddi. Haabiliin hiqaabil duba Haabil hoggaaniif ta Qaabil tana fuudhuu barbaade. Abadan tee fokkottuudhaan tanuma naa wajji dhalatte tanaan fuudha malee jee dide jechuudha. Abbaan isaanii maalitti ajajeemaa sadaqadhaa, nama sadaqaan irraa qeebalamte santu duuba harkataa jeen. Kaaniti akkasitti isaan hundinuu sadaqaa namuu sadaqate. Id qarrabaa qurbaanan, namuu sadaqatan ni qeebalame. Tokko isaanii irraa, Haabil irraa Rabbiin qeebale. Walam yataqabbal min al-aakharii, kaan irraa Rabbiin hin qeeballe, Qaabilii kanarraa. فالذي تقبل الله منه من المتقين، خربين الراقي بل كن أمو ور ربي صدات الرأي، هابيل ور ربي صدات الرأي، والآخر ليس كذلك. قابل أمو ور ربي صدات الرأي مت. والله جل وعلا إنما يتقبل الله من المتقين. فحسد أخاه، قابل obboleessa isaa Haabil kana wuli histitti godhe. وقال لأقتلنك، والله sin ajjeesa jeen. Sadaqaanii qeebalamuu dinnaan ha kanaaf qeebalamti boo kana hin beeku jeeti, kananin ajjeesa jee baay'ilama seeneef ajjeesuu. فقال له أخوه، obboleessi isaa Haabiliin maal jeen? لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك. Yaa boo, yoo harka keelaatti gara kiyyatti kan ajjeeftuuf, ani harka kiyya immoo gara keellaadhu habba takkallee ani sin tuqu jeen. لأقتلك إني أخاف الله، an si jeesuudhaaf harka kiyya hin laadhu, ani sin ajjeesu jeen, Rabbii sodaadha. يخاف الله عز وجل ويحاب أن يقتل أخاه. Ni sodaate obboleessa isaa ajjeesuu irraayis, Rabbii isaa sodaate. فما كان من المجرم الظالم، duba waan taane Haabiliin sun zaalima alhaasida haayistii godhuyya hin taane inni, إلا أنه أن أقدم على قتل أخيه. Inni duba obboleessa isaa ajjeesuu kanarra iffiduu hin barbaanne. فطوعت له نفسه قتل أخيه، ammoo Qaabilii lubbuun isaa isaa bareechite obboleessa isaa ajjeesuu. فقتله، ajjeese duuba Qaabiliin. فأصبح من الخاسرين، warra hongeerraa ta'e Qaabiliin sababaa obboleessa ajjeesuutiin. خسارة لا عوض لها، khasaaraa duuba wanni bakka buusan hin jirre, taniis hin qoybamne san dalage. كل ذلك بسبب الحسد والعياذ بالله. Kun hundinuu wanni irraa dhufe sababaa hisdii irraa dhufe. Hisdii waan laafturaa miti. اليهود لما بعث الله نبيهم محمد صلى الله عليه وسلم، ummanni Yahudaa Rabbii yogguma Nabi Muhammad erge, خاتم النبيين وأفضل الأنبياء والمرسلين، inni booddee anbiyaati, caalaa ammaas ambiyootaati, ergoleeti. ورأى أنه من ذرية إسماعيل، ورأوا أنه من ذرية إسماعيل، inni kun ilmaan Ismaa'il irraa, zurriyaa isaa irraa jechuu beeynaan hasaduu istitti yaadan. لأنهم كانوا يريدون أن يكون النبوة في بني إسرائيل. Sila akka isaanitti nabiin zabana boodaa dhufu sun nu keeysaa tahee barbaadan jechu. يعترضون على الله سبحانه وتعالى ويمنعون فضل الله أن يؤتيه من يشاء. Kana isaan deeyla galan ni didanis nimaa Rabbiin Muhammadii kanne kana. فحسدوا محمد صلى الله عليه وسلم، Muhammad itti isti yaadanii. فكفروا به، itti kafran. وهم يعلمون أنه رسول الله، ammoo ni beekan, akkanumaa wajji waa wallaalaa miti, akka nabiin ergamuu taa'us tana duuba isaan yeroo saniif ni beekan. يعرفونه كما يعرفون أبناءهم، Rabbiin jeen akkuma ilmaan isaanii beekanitti inuu beekan. لما يجدونه من أوصاف في التوراة، sifa isaatis Tooraa keessa baratan. Injiil keessa baratan yaarifuunahu Nabi Muhammad ni beekan. Maa dhaalika wayajhaduuna risaalatahu, beekuma sanii wajjiin ammaas akkanumaa wajjiin isaan morman ergamuu isaa wallaala isaaniitti fi kanaan. Wainnamaa an xisdin hamalahum alaa dhaalika alal kufri, histiin isaanii maalitti isaan geeyse, isaan kaafte duba kufrummaa irratti? Fanduruu ila alxisdi kayfa yajri ilaa qatli nufuus, mee ilaalaa histii waan isiin qabdu akkatti duba ilmaan aadam gara ajjeechaa geeysiti, wal ajjeesuudhatti. Wayajri ila alkufri, ammaas ummata yahudaadhaa gara kufrummaa geeysiti. وهو عادم خنا الرقد والعياذ بالله، ويجري إلى لعنة الله كما حصل لإبليس. إبليس كنو ونسين جيست غرا بارسات إبليس الرادوبة إسا دربته درجة إنك أبورا سببا آدميف إسا دربتيف إبليس دوبا أشرا صدركاسا تبيغ بوي. فيا أيها المسلمون فحذروا من الحسد، لأن الرسول صلى الله عليه وسلم حذرنا منه. خناف نبي كن يرابك أتشيس وقال لا تحاسدوا. يا بني ما ربين تكو خيساني خنفس تشيسا ددبنا، نيما ربين تكو خيساني خل ربين نما فريف كنا، نيما ربين أبليس خيساني خنتك أكيسين الراديم توين فرنا جنبين. فنا الرسول صلى الله عليه وسلم عن الحسد، نبينا كسيد ورك حسد تنرى لما فيها وان سي خيسا جروف دوبا حسدي خنا خيسا وان هدون. فمر على أخي نعمة، نمني أبليس ساعة كرة أرك نيما ربي نسا خنتك لا ياسدو حسدي تيادين، هستي تيادين يدوب فسال الله خدوف رب دوبا أكرز كيسان سبيرة تيسس. وإنما يسأل الله أن يرزقه من فضله. دوبا نما سنت هستو دي سي غسبود ربي سال آخرة ربي نساخنو. ولا تتمنوا ما فضل الله بعبادكم على عباد، للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبنا وسألوا الله من فضله. نيما ربي تكو خيساني خن الراديم فرناجا. خنا فسأل الله الذي أعطاك أخاك هذه النعمة يعطيك. نعمة ربي نوبليس خيتي كنسن أنس يا ربنا خن يت ربي خي خدتو سرجرا، فإن الله جواد كريم. ربي أرجع إذا سألته أعطاك قاف غدت ربي سيغنا. أما أن تحسد أخاك على نعمة التي أتاه الله إياها فأنت حينئذ معترض على الله. قافني ما ربي نوبليسا خن تقوت هستي اتقوت دوباتي هقاسا ربي در اللي ديلا قلت. وقاطعوا صلة الرحم أو صلة الإيمان الإيمان التي بينك وبين أخيك. أتيرو دوبا رحم ما سدمرت يخاو إيمانا جدو خيتي في جدو أبل إيمانا جدو أبل سخيتي في دوبا سجدو يرتسم بليست سنفو. فيا أيها المسلم فعلاج ذلك أن يسأل الله الكريم من فضله. والله سخنا مالي ربي خي خرجودا أتيس دوبا وانا كثير ربنا خنو يتي ربي خرجتو رمالي ديبتي أبلي سخيسان التهستي قرون خنو دوبا نيما ربي سندورة دابتشورا. والله واسع عليم. وعلاج الحسد أيضا أن تؤمن بالقضاء والقدر. والله سيدوبا خن حسدي خنا أمنوا راتي خن لقوم سودا قضاء في قدره. وإنما حصل لأخيك إنما هو بقضاء الله وقدري. وأن ربي نوبلي سخيتي خن خن قضاء ربي تنسارو في قدر ربي تنجتي أتدوبا يرو ربي نوبلي سخيتي خن سن Rabbi dandeettii isaatiin kanneef qadara isaati isa biraa dhumteette gara Rabbiitti irkiftee dhiisuudha. Wallaahu subhaanahu wa ta'ala laa taatariduu alallaahi subhaanahu wa ta'ala. Saniifuuni sababaa histii godhuutiin Rabbii keessan dura deeylan galinaa fi qadaa'ihi wa qadarii walaa taquuluu fulaanun maa yastahiqqu haadha shay'a hin jeyna. Nama tokko kan Rabbiin kanneef kuwaa kasaatii miti isaan malti jettanii kuwaan isaa maluu miti. Kamaa nasma'u min ba'din akka garii namaarraa dhagamutti wallaahi fulaanun maa yastahiqqu haadha, wallaahi abaluu kuwaa duba ta isaatii miti, fulaanun kadaa wa kada, nama akkana akkanaati, inni nama akkanaati, kanaatu isaan malee nabbummaanuu bakka kaayyatu wallaale jettee deeyla Rabbi dura Rabbi duran galin. وأنه ما يستحق هذا العقوبة لأنه يعترض على الله. قاف ربي نمت تكنما في ديف إساس كناس التفديت ديلا قلين. فعلى المسلم أن يرضي بقضاء الله وقدره. وإنما إسلام الرجل جالت قدر ربيت. كذلك مما يعالج بالحسد أن تدعو لأخيك بالبركة. وأن سر الرجل قدرت رب ليس خير بركة ربي أدوم بسجته قدرت بدل أن تمنى زوال النعمة. بك سلا إيمان الراديم في تسن أتدو ربي ساخرجو خانا وننا مرة فكاتو ورهستي خيتا قالوس ربي نغرين. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا أستغفر الله لكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه الغفور الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فيا أيها المسلمون، حذرنا منه النبي صلى الله عليه وسلم من الحسد. نبي كان يدوب الرابق الشيس حسد والاتياد خنرا لا فيه خير إذا غيدت خير انجر واني همتو ملي إذا غيدت هنجر. فنبي كان يرابق الشيس. فعليك أيها المسلم أن تحذر من الحسد. هنگدن ديتي تيتي الرابق الشورى حسد خنرا حسدي خنرا بقچورا حسدين تندوبا. والحسد أن تمني ذوي رب نما تكوف خان الرادي مجالچورا أنما كمريفو جنة سان حسدين. ويبارك الله في هذا لا يضرك بل ينفعك عند الله. فعالج نفسك مثل هذه الأمور. كذلك مما يعالج بالحسد أن تطلب الرزق. حسدي في الراديفتي أترزق ربي بربادورا وأن تبذل الأسباب سببا لخنورا تدلقورا. أما إنك تجلس وتعجز وتكسل وتحسد الكاسبين. قافات دوبة تيسي أماس دردبدي شراك اللي دردبدي هستي وروا دلقة التستي قوت. والذين يطلبون الرزق تحسدهم على ما آتاهم الله. ور رزقي بربادتي رزقي خنا أركتو خنا رتستي وقاقوت أتستي تقوت وربي لسانف كنرت. فهذا هو اللوم عليك. أتقافة صندوبة سمر رجل لبوت قالون أنت الذي كسرت وأنت الذي تركت الأسباب. أتدوبة ورد سوابا خنو ديسي وأنت الذي تكاسلت فعليك أن تلوم نفسك. أتي والنسي الرجل غافر ربنا ما خن تيسيستي يادني فعليك أن تلوم نفسك. لب ما تيز بل أن تحسد الناس على ما آتاهم الله من فضله. برت دوبه هقاره هستي قوت والربين وبليني خنرت دوبا. إذن الحسد يروسنات هستي قوت هجرة. عباد الله، Alxisdu yajrii ila alkufri kamaa jara ibliisa. Histi wanni itti nama geessu kun gara kufrummaatti, akkuma ibliisuu kafretti. Alxisdu yajrii ila alqatli kamaa jara Haabil alaa qatli akii Qaabil. Histi wanni qabu kunoo gara ajjechaan nama harkisa, akkuma duba Qaabilii kana oofee gara obboleessa isaa Haabil ajjecha geessetti. Waqad qassa Allaahu aleynaa haadhi ilqissa, wanni Rabbiin oduu isaanii kana nu himeef, linactabira bi'a, akka isiirraa gorfamnuuf, wanahdara minhaa, akka isiirraa dheeysunuuf. Hisdii kanarraa wanni Rabbiin nu himeef, hisdii tana keeysa faayidaan takkalleen akka namaaf hin jirreef, Rabbiin duba ilmaan Aadam lamaan kanaan nu himee irraa gale jechuudha. Histiin isaan kanaa'u gara kanaa geessite. Ibliis karaatti geessite laal. Ilmaan Aadam karaa geessite laali. Warra Yahudaadhaa gara isiin geessite. Kufrummaa kitaaba Rabbii diduu sanitti isaan geessite. Histiinis baqa haqa fudhachuudhatti yoo nama geessite, kunis waliyaadu billaahi, wanni isiin itti nama geessitu Rabbi kafruu, ni'imaa Rabbiin obboleessaa kanne takka irraa jaalatu dhabuu kana nama geessiti. Warra histii kana geessa galuus Rabbi nun godhin. Alaa sallu wasallim man umirtum bisalaati wasalaami alayh. Inna Allahu malaa'ikatahu yusalluuna ala nabiy, yaa ayyuha alladhiina aamanuu sallu alayhi wasallimu tasliima. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم حبب الينا الايمان وزينه في قلوبنا، وكر إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. لا إله إلا أنت، سبحانك إنا كنا من الظالمين. على الله توكلنا، ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين، ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء من الأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى والفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم.